Yaa fitnaa Abaa Bakriin keessa dabarfate, dhaamsi ergamaa Rabbii tokko yoo hir'ate, kophaa koollee lola malee hin dhiisu jedhee murteeffate. Murannaan isaanii biyyaaf humna taate, hattaa Umarillee kan duraan laaffate. Abaa Bakriin akkas jedheetti dubbate: Yaa Umar, har'a maaluma si mudate? Yaa Umar, har'a maaluma si mudate? Dur jaahiliyyaa keessatti leenca taate, biyyi dhageettiidhaan maqaa kee sodaate. Har'a Islaamummaa keessatti maaltu si argate? Dubbiin isaanii sahaabota garaa nyaate. Umaris dammaqee mudhii jabeeffate, dubbiin sun ummata hundaaf dawaa taate. Isaan bira dhaabbate xinnaa guddaadhaan, bifadli rifqika yaa qaahira alkawni. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Islaamaa hundi keessan, eega gartee salaamtaa Rabbii bareedduu walirratti qaraane, baga Rabbiin subhaanahu wa ta'aala darsii teenya ta lammaffaatiin walitti nu deebise. Darsiin nuti oofaa jirru amma, yoo Rabbii keenya biraan taate, insha Allah, عشرة المبشرين بالجنة, ummata Rabbiin osoo addunyaarra jiranii fiizaa jannataa kanneef, ummata osoo addunyaarra jiranii milkiin addunyaa aakhiraa dabarteef, ummata kanarraahi dubbachuuf deemna du. Kanaaf darsii teenya ta amma duraasan ni yaadattanii, fadlu sahaabarraa dubbanne du. Gabaabsineetuma dubbanne, gahaa miti, ammoo gabaabsineetuma caalmaya sahaabaan qabdurraa dubbanne du. Arra ammoo insha Allah keessummaa jabduu isinii fidee dhufe du. Keessummaa jabduu, keessummaa qaalii isinii fidee dhufe arra. Wallah, keessummaa bareedduu. Mee insha Allah akka itti simattan isin laaladu, simannaa bareedduu naa simadha. Keessummaa tana xiqqoo wajji tutturuun oolludu darsii teenya keessatti, xiqqoo isaa wajjin turuun oolludu. Waan guyyaa takkaa lamatti dhumuu miti, waan darsii takkaa lamatti dhumuu miti. Darsii yoo kam xiqqaate 10 yookiin 9, 8 gama san ka dhihaatuutu deemadu. Kana jechuun keessummaa arra eegaluu deemnu tana yeroo dheeraadha wajji turuuf deemna jechuudha isinitti himataa jiradu. Keessummaan Abuu Bakriin Siddiiq radiyallahu an, Abuu Bakriin Siddiiq wajjiini turuu deemna insha Allah, haga Rabbi nu tursiise takka. Mee jireenya isaa keessa turreet waan osoo addunyaarra jiruu jannata ittiin arkate san, waan osoo addunyaarra jiruu Rabbiin irraa jaalatee irraa qeebalee samii torbanirraa Abbaa Bakrii jannataan badhaasedu. Dhiiroo, maal dalageeti? Maaliini sadarkaa san gahe? Maaliini milkii san argate? Maaliini sadarkaa addunyaa aakhiraa kana maqaan isaa akkanatti ol fuudhame? Taarikhni isaa, qissaan isaa ilaa yawma alqiyaamatti qar'amaa kan jiru. Insha Allah mee yoo waliin itti seennee waliin laalle irra bareedanatti fakkaatatu. Nama tokko hoggaa dura jalqabdu maquma isaarraa eegaltatu. Mee gaafii xiqqoo takka isin gaafadha. Abuu Bakrii maqaan isaa eenyu? Irra guddaan keessan Abuu Bakr Abuu Bakrumatti beeytan dub. Abbaa Bakrii, Abbaa Bakrii, Abuu Bakrii, Abuu Bakrii, maquma kanaan beeytan dub irra guddaan keessan, yoon dogongoruu baadhe dub. Duba Abbaan Bakrii kun maqaan isaa Abuu Bakrii miti duba. Kuni gartee maquma qoosaati, abbaa abalu akkuma jechuuti dub. Maqaan isaa kan ittiin beekame, mee sakandii 10 si kana yaadame, maqaan isaa eenyu isinii fakkaata? Yaadame xiqqoo, daqiiqaa 15 takka isinii kanna, daqiiqaa sakandii 15 takka isinii kanna. Mee Abuu Bakri maqaan isaa eenyu duba? Bar gaafiidha. Takkaa ijoollee teessan gaafattanii, gurbaa kee hangafaa takkaa gaafatte, intala teeta dubraa, shamarran keessan takkaa gaafii tana gaafattanii, Abuu Bakr maqaan isaa eenyu? Yaa ijoollee, gaafii tana anumaa isin gaafata, abshiru. Abbaa Bakrii maqaan isaa eenyuu du? Hayye. Akka isin hin dhibne isin irraa hin hiika abshiru. Amma sakandii 15n san numa geenye yayyaadu jirtanii insha Allah galatooma. Hayye. Abbaa Bakrii maqaan isaa akka gartee kitaaba kiyya kana irratti insha Allah nuu dhufetti huwa Abdallahi bin Uthman. Abdallahi ilma Usmaani du. Akkana waan ajaa'ibaati. Silaa nama siin jee Abdallaa ilma Usmaan ni beektaa sahaabaa keessaa yoon siin jee ma ni beektaati? Dhugaa bara. Abdallahi ibnu Usmaan ni beektaahi osoon siin je'ee akkanuma gaafii tana aboo sahaabaa keessaa Abdallahi ibnu Usmaan eenyuun beekaa jee osoo gaafii tana ijoollee teenya gaafadhe dhiiroo Abdallahi ibnu Usmaan Abu Bakri jechuun ni oolti moo akkam isiniif fakkaata? Tana isinumaaf hin dhiisa abshiru du. Haaya. Abdallahi ibnu Usmaan darsii tiyya gogarii taphachaatiin barsiisa dhiifama abshiru inshallah okay. Haayye Abdallahi binu Uthmaan binu Aamir binu Amr binu Ka'ab binu Sa'ad binu Tamiim binu Murrata ibnu Ka'ab ibnu Luway al-Qureeshii at-Tamiimii gosti isaa at-Tamiimii jaaniin du at-Tamiimii maasha Allah maasha Allah Qureeshii keessa gosti isaa Tamiimiidha du waan ajaa'ibaati du. Maqaan isaa Abdallaa ibn Usmaan jedhama. Amma akkumaan reefu isiniin je'e insha Allah Abbaa Bakrii keessummaa teenya xiqqoo wajji tutturra ammoo jiddu jidduu wahin isin barsiisaa deema du. Qissaa isaa qofa isinirratti qara'ee dabruun fedhu du. Ijoolle xiqqoo fi guddaan warri na dhagayaa jirtan insha Allah maqaa Abaa Bakrii kana naa haffazaa du. Maqaan isaa Abdallaahi ilma Usmaani du. Abdallaahi ibnu Usmaan mee lameenuma kana qabadhaa du. Maquma isaatii fi maqaa abbaa isaa Abdallahi binu Uthmaan binu Aamir binu Amr binu Ka'ab binu Sa'ad binu Tamiimii binu Murrata binu Ka'ab binu Luway al-Qurayshii at-Tamiimii. Sittiin haasawu jira dhageettii tee naa kenn Kan daaw'achu jirtu kun TBN. Haayye. Maqaa isaa barre. Abdallahi ee ilma Usmaan. Walii galleemi? Haaya. Abu Bakriin As-Siddiiq As-Saabiqu ila Tasdiiq. Abu Bakri jechuu kana laafaan seenaadu. Dhiira ajaa'ibaati. Waa waanni laaftuun takka osoo addunyaa tanarra jirtuu jannataan naman badhaasan. Yoo ati nama jabaa tahuu baatte. Yoo ati nama gartee dhugumatti iimaanaan waa hundaan yoo jabaa tahuu baatte. Haala laafumatti akkanumatti waa badhaasan arkattu du. Abu Bakr As-saabiqu ila tasdiiq. Isa nama hunda dura ergamaa Rabbitti ime. Rabbitti amane sallallahu alayhi wasallam. Rasuula keenyatti amane sallallahu alayhi wasallam. As-saabiqu ila tasdiiq. Sahaabota isin agartan Usmaaniin eegale, Aliyyiin eegale, Umariin eegale, cufa sahaabaa maqaa isaanii dhawaa namni dhiirarraa dura amane Abbaa Bakriiti du. Cufa sahaabaa beeytanii mee maqaa dhawaa. Abuu Bakr jalqaba nama ergamaa Rabbiitti amaneeti. Jalqaba nama amantii bareedduu tana welcome je'e jireenya isaa irratti fudhateeti. Jalqaba nama amantii tanaaf qoma isaa banee qabeenya isaatii fi lubbuu isaatiin amantii tana khaddamuudhaaf warra baherra Abbaan Bakri salfii duraa keessa jira. Al-mulaqqabu bil-atiiq. Rabbiin bilisoomaa je'een. Rabbiin si bilisoomse je'een. Al-atiiq qoosaa isaati. Al-atiiq ka ibiddarraa bilisoome. Subhaanallah. Bilisoomaa ibiddarraa bilisoome. Laalaa mee maquma ittiin yaamamu Rabbiitu isa moggaase du. Al-mu'ayyidu min Allahi bittawfiiq. Ka Rabbiin waa hunda isa waffaqe. Khayrii hunda bakka khayrii wallahi Abbaa Bakrii dura namni dursu hin jiru sahaabaa keessa. Khayruma sahaabaan niyyattee ni goona jaan Abbaan Bakrii duruun godhe arkan du. Khayruma tak ergamaan Rabbii dubbannaan osoo sahaabaan takka hin dalayin Abbaan Bakrii duruun dalage du. Insha Allah haatee bareeddi yennaan dhufaa jirti jee jaan namtichi du. Waa'een Abbaa Bakrii ni eegalle malee xumurarra hin jirru beekaa du. Waa'een Abbaa Bakrii dhugumatti namatti tola du. Darsii mi'ooytuu akka malee namatti toltu keessa jirra ummata keenya. Saahibu Nabii sallallahu alayhi wasallam fil hadari wal asfaar. Saahiba ergamaa Rabbii sallallahu alayhi wasallam kan tahe. ثاني اثنين إذ هما في الغار خرب جئن إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. نعم إيه والله. Saahiba ergamaa Rabbii kan tahe sallallahu aleyhi wassallam. Thaaniya ithnayni idh humaa fil ghaar. Yeroo rakkoo ergamaa Rabbii bira jira. Yeroo balloo ergamaa Rabbiitiin wajjin jira. Yeroo gandaa ergamaa Rabbiitiin wajjin. Yeroo imaltuu ergamaa Rabbiitiin wajjin. Saahiba ergamaa Rabbii ka yeroo joollummaa, ka yeroo dargaggummaa, ka yeroo manguddummaa wajjin dabarse Abbaan Bakrii Rasuula keenyaa wajjin. Salawaatullaahi wasalaamuhu aleyhi. Abuu Bakrii kana mee isin hundinuu galatoonfadhaa du. Bakka anaa fi ati hin jirretti, bakka nuti hin jirretti ergamaa Rabbiitiif riqicha guddaa, dindila jabaa, irree ajaa'ibaa tahee fi diin isaa, diin Nabiyallaahi Muhammad irraa barate kana akka malee bira dhaabbatee Rasuulaa wajjiin namni asiin nu gahe wallaahi laffaatii Abbaa Bakriiti. Quba qabaadhaa du. Akka malee laffee du. Soddaa ergamaa Rabbii kan tahe sallallahu aleyhi wassallam. Soddaa. Tala isaa kanneefi itti soddoome du. Soddaadha. Saahiba yeroo joollummaati. Ka yeroo dargaggummaati. Ka yeroo manguddummaati. Saahiba yeroo rakkooti. Saahiba yeroo bal'ooti. Saahiba yeroo gandaati. Saahiba yeroo imaltuuti. Soddaadha. Subhaanallah. Firummaa kara meeqaan wal seene. Jaalala, kabajaa, xiqqeenya irraa wajji gundatan ergamaa Rabbiitii wajjin subhaanahu wa sallallahu aleyhi wa sallam. Ergamaan Rabbii Abbaa Bakrii irra ama 3 guddata du. Hiriyya jal, jarri lameen hiriyya duba. Rasuullinii fi Abbaan Bakrii hiriyyuma du. Wajji guddatan xiqqeenya irraa du. Haayye. Subhaanallah. Wallaahi. Thaniya ithnayni idh huma fil ghaar. Nama akkanaati Abbaan Bakrii. Islaamu Islaaminaan Abbaa Bakrii akkumaan jalqaba isinii hime huwa assaabiqu ila tasdiiq nama jalqaba dhiirarraa namni jalqaba amane isa duba manguddoo irraa isa ijoollee xixiqashoo dardararraa Aliyyi insha Allah waa'ee Aliyyiitis gaafa dhufu gaafa itti geenye irraa dubbanna jalqaba namni amantii tana rasuularraa qeebale Abbaa Bakriiti. Mee hadiisa tokko haa laallu. Hadiisa riwaayaa Bukhaariidha ka kitaaba Fadaa'ilaa keessatti nu odeeyse. Ammallee Imaamu Ahmad musnada isaa keessatti fi Fadaa'ili Sahaabaa keessatti nu odeeyse. عن عمار بن ياسر عن عمار بن ياسر قال رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم وما معه إلا خمس عبد وامرأتان وأبو بكر Gaafaan dura amantii tana seenu yaa namuma shanii ergamaa Rabbii bira ture yaadu nama afran ni hime nama shanan jiru kanarraa Abbaa Bakrii warra jalqabaati jeedu. Ergamaan Rabbii afaan isaatiinuu nu himee jira. Hadiisa riwaayaa Bukhaariidha fi ammallee riwaayaa Ahmad waan nuun je'e hadiisa dheeraa insha Allah mureetumaan gabaabsee hanguma haajaa teenyaa keessaa nu dubbadha. فقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله بعثني إليكم فقلتم كذبت وقال أبو بكر صدق وأوساني بنفسه وماله فهل أنتم تاركوا لي صاحبي فهل أنتم تاركوا لي صاحبي فما أوذي بعدها الحديث رواه البخاري ما شاء الله الجماعة ربي نجي صلوات الله وسلامه عليه Inna Allaaha ba'atha ilaykum Wallaahi Rabbiin isinitti ni ergatee yaadu sahaabaa isaatiin dubbata. Hadiisni dheeraadha irraa hin muree. Yaa hadiisni dheeraadha. Waa'ee Abbaa Bakriitii ergamaan Rabbii sahaabaa isaatti haasaa duba. Yaa sahaabaa too, yaa sahaabaa too, yaa warra natti amantan, yaa warra Rabbiin isin badhaasee Ilmii afaan kiyya irraa fudhataa jirtan. Yaa warra Rabbiin isin badhaasee ija tiyya keessa halkanii guyyaa na eegaa maasha Allah gammachuutti jirtan yaa sahaabaa too je'een dub. Sittiin haasawu jira dhageettii tee naa kenn Kan daaw'achu jirtu kun TBN. Rabbiin isinin na ergate jalqaba amriittin isin deebisaa jeen dub. Mee taqee boodaan isin deebisa. Gaafa dura Rabbiin na ergate san ka Makkaa keessa waliin turre san mee yaadadhaa dub. Ka Rabbiin isinin na ergatee faqultum kadhabta hundinuu wanni ati deemtuun kijiba naan jettanii na dura dhaabbattanii je'eeni dub. Diin abbaa keenyaan dhiifnu, a'oo fi gartee muka gabbaruun dhiifnu, diin abboottii teenyaan dhiifnu jettanii isin hundinuu na dura dhaabbattan jeen dub. Namni sahaabaa keessaa na dura hin dhaabbatin numa hin jirre jeen dub. Xiqqo too nam namuu rincicee rinciceetuma gaa guyyaa keessaa amanee jeen dub. Illa Abuu Bakr Abbaa Bakrii qofa je'een hoggaan ani gartee itti hime eeysaa deemtaa maaliif deemtaa. Amantii akkamii teenya hoo akkam goona yaa Muhammad? Gartee amantii haarayaan nu dhufte, abadan Abbaa Bakriirraa dubbiin tun numan bahini jedhu. Guyyaan jalqaba an isatti hime, "Marhaban, marhaban yaa diin, wallaahi yaa amantii bareedduu, marhaban" je'ee narraa qeebale. Amantii tanaa yaadu harka lamaan narraa qeebalee ja Abbaan Bakriidu. Akka keessanitti rincicee, tutturee, bubbulee, itti yaadee, itti galee, itti ciisee, itti yaadee dhufee natti hin amannee jeendu. Mubaasharatan yeroolleen kanineef, daqiiqaalleen kanineef, guyyaan ani gartee laa ilaaha illallah itti hime hogguma san narraa qeebalee je'een. وقال أبو بكر صدق، dhuga dubbatte yaa Muhammadoo kiyya, dhuga dubbatte yaa Rasuulallah je'etuma laa ilaaha illallah narraa baratee amantii tana khaddamuun na wajjin seenee jeendu. وواساني بنفسه، والله lubbuu isaatiinis na khaddamee na bira dhaabbatee، وماله، horii isaatiinis. Nama lubbuu isaatii fi horii isaatii fi faamilii isaa guutuu diin islaamaatiif hadiyyaa kanne akka Abbaa Bakriin jiru quba qabaadhaatu. Abbaan Bakrii amantii islaamaa tanaaf gumaachi inni hin gumaachin hin jiru. Laffaatiin inni amantii tanarratti hin laffa'in hin jirtu. Kanaaf lubbuu isaatiinis, qabeenya isaatiinis, faamiliin isaa guutuunu faamilii diin khaddamtu, faamilii gartee Rasuula sallallahu alaihi wasallam itti amantee waan Rasuuli joo hojitti jijjiirtu, hojitti sharaftu, faamilii akkasii turte du. فهل أنتم تاركوا لي صاحبي؟ Yaa abu Abbaa Bakrii kana narraan tuqina, saahiba kiyya narraan tuqina, saahiba kiyya narraan aarsina, saahiba kiyya narraan dallansiisina, saahiba kiyya hadaraa, hadaraa yaa sahabaato, dhugumatti isinit dhaammadhe, dhaamsi kiyya Abbaa Bakrii akka narraan xuyne, Abbaa Bakrii akka narraan dallansiifne je'ee. Ergamaan Rabbii salawaatullahi wasalaamuhu alayhi jaalalaa fi kabajaa ulfina Abbaa Bakriitii qabu ka qalbii isaa keessa jiru baasee ummata isaatiif ibse duba. Subhaanallah, nutilleen jaalatuu qabna, wallah nutilleen jaalatuudha qabna, nutilleen wallah sahaabaa waan Rasuulli jaalatu jaalatuudha qabna. Ergamaa Rabbiitu Abbaa Bakrii jaalataa, jaalatuu qabna. Abbaa Bakriitu ergamaa Rabbii khaddamee bira dhaabbatee, jaalatuu qabna. أفضل الناس بعد أنبياء الله تبارك وتعالى أبو بكر، اتفق العلماء. Ummanni culamaa hundi walii galee jira, irra caalaan ilma namaa eega ambiyoota Rabbiiti, eega gartee ummata Rabbiin filateeti, Abbaa Bakriitii yaadu. Namni Abbaa Bakrii irra caalu abbaa keenya Aadam irraa jalqabaa ilaa yawma alqiyaamatti eega ambiyoota Rabbiitiin uman jirree jaan ulamaan teenya akkana jettitu. Ammallee hadiisa biraa inni jalqaba nama amantii islaamaa qeebalee ta'u irratti hadiisa tokko itti idaanadu. Hadiisni kun ammaas Muslimtu odeessee في كتاب صلاة المسافرين keessatti nu odeesse. Kitaaba hadiisa Muslimtu odeesse. Maal ja hadiisni? عن أبي أمامة قال: قال عمرو بن عبسة السلمي: كنت أنا في الجاهلية أظن أن الناس على الضلالة وأنهم ليسوا على شيء وهم يعبدون الأوثان، فسمعت برجل بمكة يخبر أخبارا، فقعدت على راحلتي فقدمت عليه، فإذا رسول الله صلى الله عليه وسلم مستخفيا جراءه عليه قومه، فتلطفت حتى دخلت عليه بمكة، فقلت له: من أنت؟ فقال: أنا النبي. قال، فقلت: وما النبي؟ قال: أرسلني الله. فقلت: وبأي شيء أرسلك؟ قال: أرسلني بصلة الأرحام وكسر الأوثان وأن يوحد الله لا يشرك به شيئا. قلت: فمن معك على هذا؟ قال: حر وعبد. قال: ومعه يومئذ أبو بكر وبلال ممن آمن به. سبحان الله، والله حديث أجائب، dhugumatti hadiisa ajaa'ibaati wallah. Waan jee Abi Umaamaa, waan nun joo Amr binu Abasaan kun zamana gartee ergamaan Rabbii hin ergamin duratti ummanni shirkii irra jira, ummanni gartee sanama gabbaraa, meeytaa nyaataa, zulmii dalaganii, rakkoo adda addaatu jira. Akkanumatti qalbiiti yaan wanni kun dogongora ta'uu beekeetiin ifii irraa fagaadhee, ummanni kunillee dogongora jiraachuudha qalbiin tiyyana amantii yaadu. Sanama gabbaruun, namni muka harka isaatiin bocee gabbaruun, samii, dachii, dhagaa gabbaruun kun, wanni kun dogongora ta'uudha. Jalqabuma osoo Nabiyallaahi Muhammaduun dhufini tanaan na keessa jira yaadu. Namni kun ammoo jallina irra jira jechuutu natti dhagahamaa ture jaadu sahabtichi kun. Anumaa haala kanaan jiru. Dhagahe yaa Nabiyallaahi Muhammad Makkaadhaan ergame, kunoo Rabbiin ergatee Nabiyallaahi Muhammad ergee, kunoo kana da'awa jiraa jechuu hoggaan dhagahe ka'eetiin itti dhufe jedhe. Ergamaan Rabbii akkana taa'u jira, isaa fi gosti isaa akkana wal qabanii harkaa wal qabaniin itti dhufe, dhokodheetiin ergamaa Rabbiitti ol seenee waaniin je'een jee duba sahaabtichi kun, maali ati hin jeen jedhu, maali ati yaa Muhammad hin jeen jee. Aboo an nabiyyiidha, Rabbiin na ergateen je'eeni jee. Je'eeni jee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maaliini Rabbiin si ergatee jennaan, arsalanii bisilatil arhaami. Aboo Rabbiin rahimni akka wal maxxanfatan na ajaje. Rahimni wal maxxanfacha wal maxxanfadhaa jechuu irratti Rabbi na erge. Wa kasril awthaani. Aboo gartee sanamnilleen akka caccabsamu, sanamarraa namni akka fagaatu, warrujza fahjur, sanamarraa akka namni fagaatu, akka sanamni caccabsamu gartee Rabbiin na ajaje, kanarra Rabbiin na erge, wa an yuwahhida Allaha laa yushraku bihi shay'a, akka Rabbitti waan takka hin qiddeessine, akka Rabbii tokkicha malee waan biraa hin gabbarre irratti Rabbiin na ergate jedhu. Sittiin haasawu jira dhageytii tee naa kenn. Kan daaw'achu jirtu kun TBN. Hoggaa kana sahaabtichi kun dhaggeeffadheetiin duba dubbii ammaatti dhufteen kana, amantii bareedduu tana, toohida bareedaa kana, haqa bareedaa rahimni wal maxxanfatu, mukaa fi citaa namni gabbaruu dhiisee Rabbii tokkicha gabbaruutti amantii nama yaamtu tana, hawaasa bal'aa kanarraa eenyu keessa jira, eenyu sirraa qeebale, eenyu faa si wajjin jira je'eetiin gaafadhe jedha duuba. Kana ergamaan Rabbii gabricha tokkoo fi bilisa tokkoon na bira jira naan je'e jedhu. Eenyu beeytaa gabrichi? Abbaa gabrichi Bilaali. Bilisni ammoo Abii Bakr radiyallahu anhu. Jara lamee kanaa kunoo na bira jira jennaan namtichinis achumatti amane duba. Maasha Allah. Maasha Allah. Haayye. Duba abbaan Bakrii nama akkanaati ture duba. Haayye. Abuu Bakri akkamitti inni jalqaba nama amantii tana seenee ta'uu eega beeyna. Amma wahuma lama laalaa jira. Maqaa isaa laalle, Abdallahi bin Usmaan, inni jalqaba nama amantii tana seeneeti. Amma qabxiin isii himuu deema waan hanga ammaa barane. Inni jalqaba nama amantii tana fudhateeti. Amma tanarrattis hadiisa lama, hadiisa Bukhaarii fi Muslim tokko finne bira kunne. Amma qabxiin itti aanu hormaata isaa, inni kun ilmaan meeqa qaba, haadha manaatii fi kana kanarraa xiqoo dubbanneet san booda bal'inaan waa'ee isaa seenna du. Haayye. Inni kun haadha manaa afur qaba abbaan Bakrii du. Maasha Allah, afur fuudhe du. Haayye. Dubbiin afurii tun xiqoo dubartoota keenyaaf amma hoggaa bakka afurii tana dhagaa ni rifatanii, abshiru du, hin rifatinaa du. Nuti tanuma abbaa Bakrii himu jirra, abshiru du. Haayye. Abbaan Bakrii maasha Allah haadha manaa afur qaba. Ta duraa Quteylaa bintu Abdil Uzzaa jaaniin duba. Quteylaa binti Abdil Uzzaa jaaniin duba. Isiin tun ilmaan lama dhalteefi. Quteylaan tun ilmaan lama qabdiifi duba. Lameen Abdullaahii fi Asmaadha duba. Abuu Bakr ilmaan akka qabu ni beeytan. Ilmaan isaa amma eegalle duba. Haati Quteylaan binti Abdul Uzzaa ilmaan lama qabdi. Lameeniis Abdallaahii fi Asmaa. Asmaa binti Abii Bakr radiyallahu anha. Maasha Allah. Qabadhaa duba. Ijoolle. Gaafii tana yoon isin harka isiniin gaafadha. Qaccolo qabaa duba. Abbaa Bakri ilmaan meeqa qaba? Bal'inaan itti dhufna insha Allah. Taakka, lama, sadii, afur, shan, jaha. Insha Allah ilmaan jaha qaba. Jahanirraa lama Abdallahi fi Asmaan ilmaan haadhaati duba. Haadhaa fi abbaanis obboleeyyani, jarri kun Quteylaa binti Abdul Uzzaa irraa dhalatan duba. Haayye. Ummu Rummaana al-Kinaaniyyaan ammoo Aayishaa fi Abdurrahmaani deesse, takkaa dhalte, takka qabdi duba. Ummu Rummaana al-Kinaaniyyaan haadha Aayishaati. Aayishaa fi Abdurrahmaani. Ahaa, maashaallah, amma na hordofuu jirtanii isa qaceelotti ilaala abbaa qaceelotti. Ummu Rummaanaan haadha Aayishaati. Aayishaa fi Abdurrahmaan. Jarri lameen kunis haati isaanii Ummu Rummaanaadha. Abdallaahi fi Asmaa kareefu jenne immoo haati isaanii Quteylaadha. Kanaaf abbaan tokko haadhaan adda jechu jarri kun. Haayye. Tetti aantu Asmaa bintu Umays. Asmaa bintu Umays al-Khuth'amiyya wa anjabat Muhammadan. Muhammad qabdi. Isiinis ilma tokko qabdi. Asmaa bintu Umaysiin tun maasha Allah jaartii shahiidootaa jaaniin du. Maasha Allah jaarsisii Ja'far irraa du'eet. Lola irratti gaafa inni du'ee shahiidee tahe, abbaan Bakrii fuudhee, abbaan Bakriitiis hoggaa gartee, maasha Allah, karaa Rabbii irratti wareegamee, takka inninis hoggaa karaa Rabbii kute, Aliy bin Abii Xaalib fuudhee, Aliy bin Abii Xaalibiis karaa Rabbii irratti kute duba. Kanaaf Asmaa tana maal jaaniin? Jaartii daanyaa lamaa, jaartii shuhadaa sadihi. Abuu Bakri amiira mu'minaati gaafa isii fuudhe du. Lakki, amiira mu'minaati. San booda amiirummaa arkate. Amiira almu'miniin. Aliyyiis amiira almu'miniin. Shuhadaa ammoo warri karaa Rabbi irratti du'e eenyu? Ja'far lola Mu'taa irra cicciramee du'e san ni yaadattanii. Aliy ummata Kawaarijaattu ajjeese, innis karaa Rabbi irratti du'e. Abuu Bakri illee shahiideedha jaan ulamaan. Kanaaf shahiidee sadiitu isii heerum isitti, maasha Allah, itti heerumte. Maasha Allah, Asmaa bintu Umees sahabaa keessatti nama akka malee taariika qabdu isiin tun du. Jaarsisii kan duraa Ja'fari karaa Rabbi irratti wareegamee du'e, Abbaa Bakriitu fuudhe, abbaan Bakrii ni du'e, san booda Ali ibn Abi Xaalibtu fuudhe, innilleen karaa Rabbi irratti mee shahiidee ta'e du'e. Amiira al-mu'miniina lamaa fi shahiidee sadii jechuudha. Maasha Allah. Muhammad dhalteef Abbaa Bakriif isiin duba. Muhammad dhalteef Asmaan tun Abbaa Bakriitiif duba. Aye. Habiibaa bintu Khaarija wa anjabat Ummu Kulthum, Ummu Kulthumi deeyse, takkaa dhalte, takkaa qabdiif, takkaa Ummu Kulthum qabdi duba isiin tunis. Waliigala ilmaan Abbaa Bakrii jahaa jenne. Jahan Abdallahi fi Asmaa, Aishaa fi Abdurrahmaan, Mahammadii fi Ummu Kulthum. Hamma kana qaba, maasha Allah. Dubartoota sadihii fi dhiira sadii qaba Abbaan Bakrii duba, maasha Allah. Ajaa'iba, maasha Allah. Maasha Allah. Amma anuu obboleeyyan kiyya, maasha Allah, dhiira sadii fi dubra sadii ilaal wal fakkaatti dubbiin. Ajaa'iba, maasha Allah, alhamdulillah. Haayye. Abdallah, dhiirti Abdurrahmaan fi Muhammadi. Abdallah, Abdurrahmaan, Muhammadi. Dubartoonni ammoo Asmaa, Aishaa fi Ummu Kulthum. Maasha Allah, jara kana duba. Eega gartee, maasha Allah, Abbaa Bakri ilmaan isaatiis barree, haadha mana isaa hamma jirus eega barree, ergamaan Rabbii sallallahu alaihi wasallam Abbaa Bakrii kana nama akkaan jaalatu isa du. Sahaabaa keessaa nama akka Abbaa Bakrii jaalatu ergamaan Rabbii numaan hin qabne du. Abu Bakr ahabbu nnaasi ilaa Rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Irra caalaa nama ergamaan Rabbii jaalatu Abbaa Bakri du. Guyyaa tokko dubbii ajaa'ibaati. Sahaabtichi tokko ka'eetiin ergamaa Rabbii dhaqee yaadu. Sahaabtichi kun hoggaa ergamaa Rabbii dhufu eenyu jaalattaa jedhee gaafatuu deema. Inni maal barbaada beektaa? Sadarkaa inni ergamaa Rabbii bira qabu laaluu deema. Eessa jiraa? Leveliin kiyya, sadarkaan kiyya tokkoffaan jira moo, lammaffaa moo, sadaffaa moo, afraffaa moo, shanaffaa, inni if laaluu deema. Ajaa'iba! Guyyaa gadi if laaluunis ni jirti. Sahaabtichi kun if laaluudhaaf ka'eet عن عمرو بن عاص رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم بعثه على جيش ذات السلاسل، فأتيته فقلت: أي الناس أحب إليك؟ Yaa ergamaa Rabbii, mee nama akkaan jaalattu naa himiin jeen. Nama akkaan jaalattu, yaa ergamaa Rabbii, mee naa himi jennaan, قال عائشة. Aishaan akkaan jaaladhaa jeen. Maasha Allah, Aisha ilma namaa waliigala Aisha jaalata Rasuli sallallahu alaihi wasallam. فقلت: من الرجال؟ Dhiirarraa naa odeessiin jeen. Dhiirarraa eenyu akkaan jaalatta? فقال: أبوها. Abbaa Aisha Abu Bakrin jaaladhaa jeen. Subhaan Allah, jaalalti ergama Rabbii Rasuula biratti akka malee jabdu dub. Jaalaltii ergamaa Rabbii Abu Bakriif qabu akka malee jabdu turte dub. Eega Abbaa Bakriiti eenyu jennaan, Umariin jaaladhaa jeen. Eegas yoo jennaan dhiira naa lakkaa'u seene keessaa if dhabnaan achumattiin stop dhaabeetuma firaa. Okay, ergama Rabbii jee biraa kute. Ajaa'iba dub. Dhaabeetuma firaa biraa kutee jeedu. Insha Allah, darsii teenya ta dhuftu irratti hijratuhu, godaansa Abbaa Bakriitii baranne, insha Allah. Arra waa sadii baranne: maqaa isaa, islaamummaa isaatii fi faamilii isaa guutumatti, jaartii, haadha mana isaa, ilmaan isaa, insha Allah baranne. Darsiin itti aantu ammoo godaansa Abbaan Bakrii diin kanaaf qabeenya isaatii fi ilmaan isaa dhiisee biyyarraa godaane, insha Allah, Rabbiif jecha kan jiru, insha Allah, darsii keenya itti aanu taha. جزاكم الله خير الجزاء. Arraaf asuma irratti dhaabna. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sittiin haasawu jira dhageettii teenaa kenn. Kan daawwachuu jirtu kun TBN.